Ashamaa harka fuunee jaalatamtoonni fi kabajamtoonni hordoftoonni seenaatu nageenyi koo kan jaalalaa kabajaa iddoo isin jirtan hundatti isin haa qaqqabu. Adda viidiyoo biraa qabadhee isinii deebi'ee jira. Viidiyoon adda qabadhee isinii deebi'e akkuma tanaan dura isinii hojjedhetti jechuudha. Viidiyoo warri Beerutii gara Itoophiyaa galu jechuudha. Boru qidaamee jechuudha yookiin sanbata. Gara Ethiopia galu maqaan keessan kinoo as keessa isin jira. As keessatti viidiyoo kana keessatti ilaallattanii waan isinirraa eeggamu akkuma tanaan dura isiniin jedhe jechuudha. Yeroo achitti argamtan gwaantii harkaatii fi maaskii akkasuma immoo tuyyuu shaantaa kiiloo 23 shaantaa lamaan isaa 46 ta'uu qaba. Akkasuma geexaageexii moobaayila wantoota wuddiidhaan bittan moobaayila kanneen jechuudha. Shanta xiqqaatti harkatti qabachuu qabdan jechuudha. Sababni isaas yoo isin jalaa badee shanta guddaa keessa yoo isin jalaa badee isaan itti gaafatamummaa hin fudhatanii tanaan dura isinitti himee jira jechuudha. Viidiyoo dura isinii hojjedhe irratti seenaatu irratti jechuudha. Kana seenutu fayyadu irratti kanan isin hojjechaa jiru. Kanaaf hundi keessanuu warri maqaan keessan as keessa jiru jechuudha. Boru gara Itoophiyaa ni deebitanii gaafii na gaafattanii viidiyoo aan isinii hojjedhe irratti gaafii warri na gaafattan yeroo Itoophiyaa gallees bultii 14 hoteela teenya warri jettan hoteela miti Itoophiyaa kan galan jechuudha. Kaleessa dura kan galanii ijoollee homaa mata kan qabne ofiifuu waan nyaatan dhabanii kan karaa irratti bahanii doolaara 550 isaan tikeetii murataniyyuu deebisanii fiti argitan ta'a. Deebisaniitit waan hundayyuu mootummaan danda'eeti kan gara biyyaatti deebisanii yeroo kanas achi keessattis kan bultii 14 ta'an yuunivarsiitii ta'an jechuudha. Kana hundayyuu mootummaatu danda'a. Yeroo achi bultii 14 ta'aniitiin hin bahan qoratamanii dhibee kanarraa naxaa yoo ta'an gara maatiitti dabalaman jechuudha. Kunis ammoo tuyyuu wal fakkaatuma saniin kan boru gara Itoophiyaatti namni 320 akkas ni deebi'a jechuudha. Obboleeyyan kiyyaa warra akkasitti rakkatanii karaarra jiran jechuudha. Akkas yoo jennu ammoo tuyyuu kan mana keessa jiruyyuu san caala kan rakkatu jira jechuudha. Warra alatti beesan caala kan rakkatu jira. Sababni isaas asiinuu hojii hojjechaa birrii hin argatan kan hojjetan asuunuu madaa'ii mataa irratti fincooti. Dhugaan isiniin jedha madaa'ii mataa irratti fincooti. Sababa dhibee kana doolaarri hin jiru karaan cufaadha. Sababa kanaan kan doolaarri caala oovarii taate waan ta'eef isaas ammoo tuyyuu guyyaa tokko waaqayyo karaa inni bana ta'a. Kana wanni viidiyoo sana xiqqoo qabadhee isinii deebi'e viidiyoo hundaafuu sheer godhaa akka isin jaala hin tarre jechuudha. Sababni isaa yoo isin jaala tare carraa kana lammata deebitanii akka hin argannedha jechuudha. Kuni kan karaa mootummaatiin dhufee naxaa gara biyya keessaniitti galtanii warri gara biyya keessanii galuuf maqaan keessan as keessa jiraattan hundi keessanuu baga gammaddanii nus gammannee jirra. Keenyas waaqayyo guyyaa tokko nu dubbata ta'a. Hunduu guyyaa qaba jechuudha. Kanaaf warri mana keessa jiraattanii dhiphattanis waaqayyo dhiphina kana keessaa nu haa baasuun isiniin jedha. Viidiyoo kana sheer walii godhaa.